Innaante baay'een namaa jechuudha. Ilaalchi shamarran biyya Arabaatiif qaban jechuudha. Shamarran biyya Arabaa irimmixoo biyya Arabaa barataniitti biyyatti gaafa galan biddeen toshuun beekan, mo'aan qaban, hojiin hojjetan, waan tokko achitti irimmixuu bichaa baratanii maalitti hojii biyya kanaa danda'u jedhanii baay'een isaanii ni haasa'u. Ededededee ichichichichichi warri isin akkasitti haasoftan suni jechuudha. Ofii nagaadha kaa isin. Mataan keechan nagaa, sammuun keechan yaaduu danda'a garuu shamarran biyya Arabaatii galtu maraattudha maaliyyoodha jedhu. Ichichichichichi warroota shamarran biyya Arabaa maqaa balleessuu deemtantu isintu maraattota jechuudha. Egaa viidiyoo kana keessatti nama wayiitutu maallaan jedhe beektani waleen biddeen toshuun beektu jedhan. Mee inaante waleen biddeen toshuun beektu moo hin beekti? Isin bichaan viidiyoo kana keessatti koomentii irratti astaayitii godha. Suuraa kiyya garana hin baasne hojjechaan jira. Eeleen tolchaa jira jechuudha. Inna biddeen toshuunan beekamoo hin beeku isin astaayitii bichaa naa kennaa jechuudha viidiyoo kana keessatti. Waan biraan dubbatina koomentii irratti yoon dogongoree jira toshuu hin beektu naan jedha. Yoo sirrii toshee mooyyuu hin beekta naan jedha. Inna baay'een namaa jechuudha. Shamarran biyya Arabaa jechuudha gadi cabsuuf namaa gadi isaan godhuuf isaan nama homaa hin beekne nama bu'aa tokko hin qabne yookaan immoo nama hojii hin dandeenye wayii kan fakkeessan yookaan bakka beektanii shamarran biyya ormaa hojjettanii galan kan akka gowwaatitti akka yoo aaranii lola nama baay'ee shamarran biyya ormaatii galle kun waan badaa xiqqishuma ishii yoo argine ni aarraa ni lollaa nama waa balleessuu hin jaalannu nama bakka hin taane oolu hin jaalannu jechuudha. Maaliif haalli jireenyaa waan nu galeef gola ormaa keessatti sa'aa 24 boqonnaa tokko malee galgala guutuu ganama sa'aa 11tti hirribaa kaanee halkan guutuu jechuudha. Takkaa shintibeetii namaa dhiqaa. Shintibeetii odoo dhindhummooyyuu takkaa ammoo osoo saalooniin qulqulleessi sa'aatii haganaa nutti ga'e jennee muddamnee fiinnee saaloonii qulqulleessaa. Kifiloota ijoollee hin afneedaa jennee fiinnee afaa. Akkasumas immoo edaa sa'aatiin misaa nutti ga'e misaa sanuun hojjenne gara misaa fiigaa warroota hojjenne jiruu keenya fooyyessaa baanedha jechuudha. Nuti shamarran biyya Arabaa jechuun bakka yeroo hundumaa yeroo nuti qabnu nama hojiidhaan dabarse nama guyyaa takkitti sa'aatii takkitti nama sa'aatiin irratti hojjetu osoo hin taane shamarran biyya Arabaa jechuun nama sa'aatii irratti hojjechaa baane jechuudha. Amma warroonni biyya keessa jiran baay'inaan jechuudha. Isaan sa'aatii irratti hojjechuu osoo hin taane warri biyya keessaa maal godhu sa'aatiitu isaan irratti garagareetti fayyadama. Sa'aatiitu irratti hojjeta. Malee isaan sa'aatii irratti fayyadamanii sa'aatii irratti yeroo irratti hojjetanii fayyadamaa ta'an jiran jechuudha. Baay'een isaanii yeroo isaanii deemichatti fixu hojii tokkotti hin dabarsanii kana goona hin jedhanii maal godhu bakka waa'uma shamarran biyya Arabaati jechuudha. Inaantee warroonni biyya Arabaa jirtan gaafa gara Itoophiyaatti gurra ergiftan gaafa gara biyya keessanii gurra ergiftanii har'a maal jedhinnu oduu Itoophiyaa har'a maal dhageenya haala jireenyaa har'a immoo maal nutti himu laata jechoota maal dhageenya laata warroonni jettanii dhugaan sinitti ma Itoophiyaatti gurra keechan gaafa ergiftanii kan dhaggeeffatan garana kan dhaggeeffatan yoo ta'e tokkoffaa maallaqa dalagachaa hartan hin qabattanii lammaffaa immoo kaayyoo manaa baataniif dagattanii namuma hoolola sinitti odeessee akkana ta'ee asiin ba'ee kana rakkadhee akkas ta'ee achi dhagee innaante asumarraan koottaa biddeen waa nyaadhaa biddeen waa koottaa nyaadhaa warroonni biddeena dharraatan warroonni toshuu dharraatan akka kiyyaatitti waggaa jaha osoo biddeen tolchiin turtanii gaafa biyya galtanii biddeen toshitan maaltu isinitti dhaga'ama ree waleen teechan kun waggaa jahaan booda galte jireenya Itoophiyaa haala kanaan ofaarti galanni waaqayyoof haa ta'u jechuudha. Biyya ofiititti jireenya kanallee argannu garuu haatuuti immoo gola ormaatitti ni hojjettaa kanan guutaa sanan guutaa jetta malee jireenyi biyya lafaa 9 malee 10 miti. Wanta garaa keetii bakka garaa keetii akka fedhan ta'a yoo jette abadaan akka feete ta'uu hin dandeessu jechuudha. Aga feete hojjedhu aga feete xaar aga feete gubadhu jechuudha. Qormaanni jireenya biyya ormaa keessa jiru
Dhugaa isiniin jedha biyyattis gaafa galtan birriin isaanii namaan barakatu. Kanan godha sanan godha jettee yaadda. Waan yaadde saniin hin godhattu. Salaafis harkaa guuruu hin beektu. Karooraati karoorsite san yoo dhugumaan cimtuu taate jabaattee qabatte malee bakka shamarran biyya arabaa baay'een isaanii gara kufaatitti deemna. Osoo beennu wallaaltota taane miti. Ni beekna. Osoo qabnu hiyyeessota taane miti. Waaqayyoon erga biyyaa nu baasetti sammuudhaan illee nu qaroomse malee nu hiyyoomsine. Maallaqaan illee nutti kenne malee nu hiyyoomsine. Garuu rakkinni keenya maalidha? Jecha namaa dhageenya. Holola namaa dhaggeeffanna. Kan namni nutti hime malee kan ijaan arginetti amanuu hin dandeenyu. Kan gurraan dhageenyetti baay'inaan amanna. Kun immoo shamarran baay'ee isaanii kumaatamaan miidhee deebi'anii biyya ormaatitti hojjetanii achii galanii shamarri baay'ee nama biyya keessa nan taa'a. Jireenyan jiraadha akkasumaan akkanan godhadha hanjettu nagarree hagamma jechuudha ergan galee kan takka deeches kan lama deeches nan deebi'a achuma wayyaa jireenyi biyya keessaa na gubeera biyyuma arabaa sanitti nan deebi'a achuma wayyaa madaamin nu gubuu wayya jireenyi Itoophiyaa nu gubuurra madaamin nu gubuu wayya jedhu jechuudha ni gizee tokko shamarran biyya arabaa hojjetanii galan bira dhaqi nan godhu sababiin isaanii beektu bakka ofitti amananii hojii wayii gabaarratti gadi baanee hojjechuu fi hamilee hin qabnu. Suuqii keenya kan fakkaatu banuu fi suuqii hin bannaa duuba baajanni hin jiru. Gaafa suuqii san keessa waan jalaa qannesee yookaan nu kassarse deebinee suuqii san dhaabuu hin dandeenyu jechuudha. Suuqii hin banu ijoollee baay'ee nama biyya ammasitti naannoo kanatti biyya arabaatii galanii suuqii bananii jechuudha. Haa ta'u garuu suuqii banu malee duubatti baajanni hafe hin jiru. Yoo suuqiin kun na kassarse deebi'ee tan ka'a. Deebi'ee tanan immoo suuqii kana deebi'ee dhaabbachuu nan danda'a. Deebi'ee takka'achuu nan danda'a. Kanaafuu yoon banillee ofitti amanamummaadhaan banna jedhanii namni suuqii tokko ofitti amanee hanga ammaa shamarran biyya arabaatii galte baajata duubatti hambifatanii suuqii bananii jiru. Maal godhu waan qaban duubaa duguuganii waan akkaawuntii irraa qaban duguuganii suuqii banu jechuudha. Gaafa suuqii suni kassarsu maal yaadu biyya arabaatti deebi'u suuqii sanni cufu achuma naa wayyaabboo jireenyi na gubee jira. Bakka daa'ima takka daa'een jira bakka daa'imu ilmoodha waan ilmoo qabaachuudha kanaafuu achuma deebi'een daa'ima koo guddifadha jedhu malee jireenyi kun na kuffiseera jabaadhee hojjedheen jijjiirraman jedhan kan waa'ee jireenyaa yaadan maalidha warroota biyya arabaa mokkoranii fiizan deebuu fi didee abdii kutatanii itti dhiisanii hodhaadhanis haa ta'u nigdiidhanis haa ta'u hojii kamiirratti bobba'anii tokko yoo kassarse tokkotti jijjiirramaa hojjetan shamarras sirma koonguma biyya arabaan argine jechuudha dhugaa isinitti baay'ee isaanii kan arge haala jireenyatii fi jireenya hawwii jireenya kan qaban sirma warra biyya arabaa hin deemne malee kan araba deemanii galan ijoolleen arabatti deebi'uu malee biyya keessatti yoo hojii wayii bananii kisaaran arabattan deebi'a jedhu malee deebi'een hojii kana itti fufeetan hojjedha jedhanii abdiin godhatanii jechuudha. Anumaan jammaree jechuudha dhugaa. Kuni jechuun immoo jalqaba irratti kaayyoo malee hojii wayii uumuu. Ofitti amanamummaa malee jechi namaa akkana waan akkanaa kana yoo hojjette si fayyada jedhanii namni tokko yoo itti dhiibe hojii san keessa seenuudha malee ofitti amananii hojiin kun yoo na karsaarse yookaan yoo na kuffise jedhe nan ka'a rakkoo hin qabu jenne ofitti amannee odoo seenne hanga feene kufnu ilmi naggaadee jechuun kassaraa ka'aati jechuudha. Ofitti amananii odootti seenanii batii kikkil kufanii ka'uun ni danda'ama jechuudha. Haa ta'u nuti immoo waan akkasii waan hin qabneef wanta tokko waan qabnutti gadi calleechina gaafa nu harkaa buute immoo biyya arabaatiitti deebina jechuudha. Kuni maalidha hanqinnaa. Hanqinna hojii keenya hanqinna yaaduu dhabuuti jessin jira viidiyoon kiyya kana fakkaataa yaada dabalataa immoo viidiyoo biraatiin walitti deebinaa biddeen waliin tolchiitu mee ilaaladha istaayitiitti kenna shamarran biyya arabaa moo waan qabdu jedhume warra akkas jedhu sun mee moo waan qabu hichichichichi warruma waan hin taane odeessanii bar